Mana guddaa kana qophaa keessa galta. Mana kanaa waa ijaartee dhabataa Asi namanne. Abshir rakkoon qabu. Laal rabbiinuu si eewale qaanyi si sattare osoo jaartii saahiba keetii nikaa godhatte qaanyiin hamtuun san rabbiinuu si baaseeti. Abshiir habibi kiyya waa takka if hin dhaamutiniiti adawwi baantaamti rabbi jaa dhaamsuti adawwi Amma saahibni kiyya. iskaarbadhaan Laaftuma tuutuu irra jiraa miti jaartii irratti abbaan fedheef nama hin dhiisu. Ta'arraatiif dogoggora, ta buliidhaatiif barnoota. Kunoo seente gaawa. Awoo! Hay ay ay awoo laa'inallee ammaan tanaa seeneeti nama hedduu bilbilee na Lakki amma warra suudii kan suudiidha eessa akkasii miti. Hay akkami nagaa fayyaadha? Maali sagaleen kiyya asitti dhaga'uma fiidoodhaan as beekaa siin laala sayti boo warra suudii kana yaannummaan isaatuu nu jeeseetiiti hiika suudii teesseeti asii nama raachuu jirtaati sila akkami sila sabaraanis akkasumaati yaada kee malee nagaan qaba kaayete adda nu fageesse yaman maafi suudiitti wal arguu dadhabneeti. Sabara teeti jaabtee tun wal harkaanuu bar jabaattee teeti mee dubaayuma godheti mee ati waa hundumaafuu xiqishoo jeetiin si oo hayyee warri dubaay seene gaafata dubaay jirtu tun kunoo kunoo ammaas as dawwalte haaloo nagaan oollee as geenye gaa ati hoo nagaan ooltee saboo maaliin oole yaada keetiin waa oolee miti ati bisumaleen manoo taa'uun fedhu beektaa Guyyaa ni beektaa haa yeroo takkaas ka dalagaa fi kanaa wajjin biiziidha. Silaalaan amma galgala galgala akka kiyyaati sa'a 24 si dubbisuun fedhaatiiti. Ifi ati waa hundumaafuu naga qabda. Dubeen akkam jedha. Awoo jiruu awoo dhiisi gaa awoo rabbiin maaliif wal nu barsiisaan jechuu jira bara. Saboo haatiis kunoo gamas jirtaati anis asiin jiraa miti walirraa fagaannee ni beektaa miti haa akkasiiti mee ati xiqqisho jeetiin si as deebi'aati dhageessee. Ammaas kuweet irraa natti awwalte ammaas yaa rabbii si maggaan. Aloo akkami fayyaadha. Yaa biiftuu tiyya bar nagaa fayyaan qaba haa jiru madda gartee halaala qilleensarraa haa tanmaatu na rakku jira malee biiftuu bar nagaa fayyaan qaba yaada kee malee. Kuweetiin akkam jetti silaa? Ii. Waay anis yaadaan ifiifuu yaadni kee kofoon irraa baasee bara jiruun qabu yaada keetii bara mee dhiistaa yaada keetii achuma naa qabi yaadni kee ifiifuu lubbuun irraa baasu bira kutee kofoon irraa baase. Waatiin ooleeti hangana si dubbisuu anaaf ni imaadhaati ni irrafaati ganama subiidhaan sii bilbilaa walitti deebina ayyee nagayatti ayyee nagayatti. Hay oo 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 boo kanneen suudii fi laal kuweetii fi dubaay irraa gartee qilleensa irraa gartee na dawwalu kun haa kutani haa kutani. Kunoo laal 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 caaltuun ta as na bira jirtu jira miti tanaa wajjin hin haasa'u. Maal maatu qilleensa irraa halaalatti nama wajjin. Akkami nagaya fayyaadha wallaahi yaada kee malee anis nagaan oole ati hoo nagamaa fayya qabdaa miti. Yaada kee malee wallaahi nagaan oolee gaa kunoo as geenye ati hoo maal godhu jirta sila amma. Ii. Gaa guyyaanis gaarra ni beeytaami gaa baru guyyaan guyyaadha gaa itti dhufu qabda baru. Ee haa kamisa siin eegaati dhufu qabda manatti barcaa ajaa'ibaa wajjin goona gaa guyyaan keenyaas laal qillee magaaluma takka keessa teenyee galgaluu imoodhaan gartee wal wanta wal godhuudhaa miti. Wal fuuna gabaabtumatti. Ni baataami kamisa kan. Anis yeroon dalagaa irraa bee waa hunda qopheessee mana si eega. Akkasitti firii taanee wajjin wanne akkasitti gartee wajjin qabaanee qaadii dhayinee ni haa wal godhan alaalla akkana qilleensarraan kun wal azzabuudha jaama kun gartee kun hin ta'u. Akkasi baraatuu bara akka niin beekaa miti sa. Akkana kun olaal namni akkanatti karaadhaan gartee wajjin gartee wal dhagahee ni haa wal godhachuu qaba. Saniifuu kamisa kana dhufteeti laal ni haa wajjin wal godhannee sadhiisa waa hundaa ammaati kamisuma san hoggaa gabbuute guyyaan keenya borumaa ta'u waa hundinuu baru. Tole anis yeroon hin bahee si eega yeroodhaan yeroodhaan hin bahee si eega. Eegaa jowlaa misbaahii daandii Zubeerii deemu kan inni beektaa mi achuma irratti dhaabbatee si eega achuma naa bilbilta. Hoggusmaan dhufee si fuudha. Sannarra dhiise atummaan yeroodhaan hoggaa baatee miskool naa godhi hoggusmaan dhufee si fuudhani. Tole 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 waan hundumaafuu guyyaan keenya boru. Yaa onnee tiyya hangasuu nagayaan naa turin sin jabar halkan edanaa kunuu naaf amataan sin jabar. Samaal taate niin beekaa min isaaniis niin beekaa akkana amantu. Halkan edanaa kunuu narraan dhumuu sin jabar amma gaalaal babbarakadhe hangaan ga'u rabbi makaaniqaa beekaa ba gammachuu keessa hiiga. Hayyee atis amma si haamu jiraniiti. Ishoo jeetiin booda sii deebi'aati nagaan naa turiin siin jaaladha habiibtii tiyya. Godaalaa na laale qalaa. Dhageessee miti? Akkas hayyee teetis dhageetiin jira. Aboo na cabsee jiraan jebo irraa gabbuusee hangasuu laalan baa boonaan hirriiba isaa kanum jalqabama ganamaan lafaa ka'aa dalagaa ishoo dhaqeetuma laal gandaa warraan dalaguuf irraa hin gabbuusaa yeroo dhufee eegaa siin yeroo huccuu otanii uffate ganama suufa moo baxalaadha moo jinsi yaa shingee haa kan amma ati gabaabdumatti ifaa kanaas firraa lik godheetiin hirriiba akkana lafa. Saahiba keessatti dawwalee dhufu qabaniin isa irra. Magaalaa garaa baate qamaanee faa jennee qaadii dhabuu qabna wajjin. Bitaa kun ta'uu qabu haa eega. Kanaafuu amma isa irratti hin dawwala. Hin bilbilaa qaba hundumaafuu. Aloo. Akkamii caala? Hayyee akkamii nagumaa fayyaa qabdaa miti? Yaa boqa har'a haajaa jabduuf si barbaadaati. Eessi jirta silaa dalagaadhuma mana jirta? Oo boonaatti cabsin jettu mana jiraannaan dafii kottu amma bakka jirtu amma na bira dhufuu qabda. Jabduuf si barbaada amma kottu. Aboo telefoonaan sitti himuun taatu amma kottu sin jessa maal taate amma kottu haa. Amma kottu manaan jira ee manaan jiraati kottu amma. Amma kottu amma amma. Hayyee hayyee. Tole siin eegaate amma kottu. Xiqqaa diidam qofaa sii qabaate amma kottu sin amma. Boonaa. Hai akkami? Nagaa. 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 Fayyaadha. Nagaa. Ifteemi. Hawaasa. Maali haajummaan fardiin irraan tana akkana na barbaaddeettu maali? Hawaasa duraamuu yeroo nama yaa dafee namni na dhaqqabsiifa hin beekama. Yaa fardiifin si barbaade jennaan motora qabadhee shaniin fiigaa dhufe. Baga dhufte waa hundumaafuu an obboleessa keetii ba. Nin beeka gaa beeynaa nuun akkanatti motora qabadhee siif jecha haajaa fardiif na barbaadde jee fiigaa dhufe. Waniin si yaameef Hayyee maali? Abuyyoo qashtii bareeddu takkaan turte beektee egaa wal barree wajjin haasa'u jiru. Kamisa baruu kana gabbuuseetiin fuudhuu deemanii kaan godhachuu deemu. Ayi waan bareedduudhaa mee akkas taanaan gaa waan gammachuudhaati. Si biran jiraa anaa si fuudhaa. Waniin si yaameef maali? Kan maafii miti hayi. Kana taatu laaftuudhaa siif hin jiraa biyya anaa si fuudha. Galatoomii waan hundumaafuu. Yaa galata irraa hafe. Intalti silaa yoom dhufte? Beellamni siif sidhaa yoom? Ammaan tana walirraa fillee boru gabbuute. Isiin har'a dhufti ni beektaa? Kanaafuu amma isiin hoggaa dhufteen booda deemnee bakka qaalii dhaynee ni haa goonee achi boodaan akka ajaa'iba bashannanaa fuudhaa siin jedhu guyyaan dikkisi. Saahibban kiyyallee yaameetiin jiranii dhufani. Abshir gaa waan bareedaadha akkas taanaaniiti. Saahiboota kan keetis walumaanuu waa hundaa anarra anaa si fuudhaa waa hundaa anarra. Maal taate wannummaan si yaameefuu maali? Adawwii hedduun qaama wallaahi ni beektaa miti akkasuma hundaa warraan tana. Iskaarpaa haanii irra yaanuun barbaada. Abshir habibi kiyya waa takka hin daamutiniiti. Adawwii baandaamti rabbi jaa dhaamsuti adawwii iskaarbadhaan diinna. Kun olaal bilbiltee jirti laal ni gartaami. Haaloo. Dhuftee? Ayyaa eessa keessa mee bakka tamii bakka ummati jirtu? Achi miti ammaan si biraan baati na eega ammaan dhufaati dhageessee amma. Dhuftee jirti? Ee dhuftee jirti haa. Alaas kan nu kaase finnee dhufnaati. Amma waan isin hin dhageessa isiin adeemee fide. Ati mana taa'eetiin eegi ijoolleen jaames ni jirti ni dhufaniiti hangasuu mana inni eegaa isii isii fide. Tamam hayyee taate. Dhuftee ammaan tanaan dhufa. Taate kiyya kana rabbi haa jaaru dhalaan hundi ittuma kijibdiiti. Heerumtee isaa wajjin bultu rabbi haa godhu saahiba kiyya kana. Bishaan akka jiru ilaale bishaan dhuganii fi kanaaf nu fidee dhufu. kanaati. Seen fuudhaa manni deessa. Ayyee manni kee kana. Inshaallah. Kottaa yaasiin kottaa. Mana guddaa kana qophaa keessa galta. Lakkee anuma qofaa keessa galaa ijoollee dhiiraa takka kiyyaa qofaatu na bira dhufee bubbula malee manni anuma qofaa keessa yaa'u. Manni mana kana waa jaartii dhabataa asii namallee. Wayi bar mana kana Somaaliyeetiin akkana tottolchee si eegu jira bar. Uummanni kanuma si eegu jira kee ooda kee. Manni bareednaan kan inni jaartii qabu si fakkaate. Sana rakkoon qabu. Har'a gaa waan itti waliin haasoo inni beektaa miti saniifuu ijoollee saahibban kiyyaa si yaameetiin jira. Har'a deemnee galaal bakka qaadii dhayneeti. Ni kaa godhannee tokko taana maal telefoona walii dhiiga ol dhaabuu maaltu fi. Abshir rakkoon qabu. Mee mee dhuftee namicha jedhu. Yaa haa Ay. Isiidha michoon maal? yaa haa isiidha haa maal maaltu maal ta'e. Ijjatii moo isum? Isiidha maal Ijjatii moo isum? Gattaa yaa haa. Ay maalin ta'a? Ii maal ayilaandii inni lafa darbeetu sirbachiise. Ay jaartii tiyyaa bar. Ee Jaartii tiyya. jaartii keessa maal. Ati jaartii tiyya wallaaltete. Obboleessi yeroo dheertuu wajjin haasaa turre takkaatu ni heerumnee naan jette. Maal? Mee dura adda baafadhu laali mee yoo isii si fakkaattees. Jaartii tiyya hin beeku akkamitti adda baafadhu naan jette jaartii tiyya isi. Jaartii teetiin beeka tun qaadimaa tiyya. An guyyaa kiyya naa tolchite jeetiin gammachuu tiyya naa tolchite jeetiin si'ame kanaafis si'ame akka guyyaa Jaartii tiyya akkan sii kennuuf na yaamte moo maaliif na yaamte guyyaa kiyya naa tolchuu deemta guyyaa kiyya jaartii tiyya sii kenneetiin sii tolcha. An kan isin jiru wanni inni jiru kun dhugaadha. Waalaikum salaam. Akkam maal dhaabbatan? Nagayni eessa jira jettee du'a. Maali maaltu maal ta'e? Waan takkaan qabateen inni qabate boo. Bakka deebi'ee jechuudha geenyee dhufne maali? Maali maal taatan maal taatan hin jedhu? Naaf isaa wal lole haa. Maali maal irra wal loltan? Jaartii tiyyaa tanumaan har'a silaaniin fuudha jee deemu tana. Taana dubbii hin jedhu. Jaartii tiyya jaartuma tiyya nin fuudha jee aruuza naa goota jee na yaamte. Guzeen laalu ijuma tiyya namoonni dadhabe jaartii tiyya. Yoom fuuteeti? Anuma ture Mee waraqaan waraqaa kunoo. Eh? Eh? Haa, qabadhu kutiin. Haya ana jala. Hay. Ajaa'iba rabbi. Waan takkaan qabateen na qabateen. Rabbiin si eewale qaanyi sisattee osoo jaartii saahiba keetiin haa godhatte qaanyiin hamtuun san rabbiin si baaseeti. Sirna keenya kabadde kagartee namni kun osoo waliin goranne osoo waliin odeeffanne akkanuma walirra utaaluutu tana qaba. Karaa sirna keenyaa rabbiin gartee Oromoo hunda rabbi haa beeksisu warra sirna isaanii irra deebi'ee gartee amantii isaanii jabeeffatu rabbi haa godhu rabbi si baaseeti. Ka qulqulluu rabbi si haa hiru rabbi si baaseeti du'aa godhadhu atu ilma eebba qabu. Oh, ati khayriif si fide wallahi dhuga baanta wallahi. Amma waan hin du'uus hin qabu. Kanallee isii dhiiseetiiti. Laal waan namaati waan isillee takka fuudhuti. Fuudhii geessiif isin jala jala kuchiisi. Abooniin geessaa maafin asitti. Hucciisi. Dubbii hamtuudha rabbi isinee waliin. Harka isiidha. Akkasii laal. Dhabam. Irraa qoradha. Sirna keessan Eh, taarraatiif gartee barnoota nu taati. Sila amma saahibni kiyya. Laaftuma tuutuurra na jiraa miti jaartii irratti abbaa fedheef nama dhiisu. Taarraatiif dogoggora ta'u waliidhaatiif barnoota. Na eewwan rabbiin intala intala abalutti beeku malee gaggaafadhu malee dhaabbatan silkii jalaan kaasu diimaarra dhaabbachuun qabaatu.